Ni hinaafna, dhuguma ni hinaafna, nuti hinaaffaa ni qabna. Eessattuu fattaala jaarsaa jirti naan hin jedhin, dhiifama, dhiifama, dhiifama. Bulchiinsa safaataan taatu jirjira osoo hin taane wal hubachuun barbaachisa. Wal Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, nagaa fayyaa daawwattoota kiyya? Gaa deebi'e, maaltu na deebise? Viidiyoon dheengadda isinii maxxansanii beeytanii sanumarra dhaabbadheeti. Ani osoo hin quban qabne viidiyoo takka waraabanii Bilqiisaan Abdinaasirnarraa na aarsee fuulonni jijjiiree akka dur hin jiru jaanii haasawanii maxxansanii viidiyoo kana harkatiin amma kalaas dirqama itti godhe. Hogguun dhufu akkasittiin daruurii huccuma san uffattanii arrana hojii teessanii viidiyoo san dhiifama gaafachuu qabna daawwattoota jechuudhaaniin dhufee. Kanaafuu inshallah daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaa gaafii namni itti dhiyeessitan Abdinaasir osoo hin taane isaanii yoo nan qabaadhees Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi daawwattoota keenya, nagee qabdanii, fayyaadha. Kanaafuu akkuma gaa beeytanitti viidiyoo kaniin gallakkisee galgala dhufne san ilmi namaa ni aara, niin aara, gizeen waan hin dure irraa dhabe san dhugumaan niin aara. Galgalaan dhufu san fuula gurraacha godhee viidiyoo san laalaatii isaan na aarse. Qaceellatti akkasittiin haadha mana fi tana gagammachiisanii wanti gammachuu irraa hin dhabe. Deebi'eeti ammas akka sumeeyyaa kan ilmi badhalaan tun gaa dhuguma rabbiin ni hinaafna, dhuguma ni hinaafna, nuti hinaaffaa ni qabna. Hinaaffaa ni hinaafna, saniifuu hinaafuma saniitu na butee na kaasee wayee kiyya dhiisee deemee takka sumeeyyaa tana jechuudhaan aaree tilifoona isa lammadaa inni oguu bilbilaa'ee maaliif na jalaa kaasuu dhabde ati tilifoona isa wizeessa. Kana hunda atumaan na godhe. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, gaa warri jaartii qabdan fi tajaarsa qabdanuu akka hin jarjarre akka Bilqiisaa. Bilqiisaan xiqqoo duruu ni beektan, ni jarjarti. Wanni irraa kaasuu dideef mufaaja'aan qopheessu jiraaf. Isiin qopheessu jiraaf yookaan afaan Arabaatti mufaaja'a yookaan afaan keenyatti kannaa waan jedhamu saniin qopheessu jiraaf. Ani yaada isiin keessa jirtu beekuu hin dandeenye. Galgala sanillee gaa hojii irraa hin galee dadhabeetiin dhufee isaanillee dhufan. Akkaan danda'utti gaa keessummeessee jeetiin abdadhaanii gabbihee fi hiraatallee bitee fi dhufnee wajjin nyaanne. Hanga waan isin dhageeme yookaan tuqaa isii gaa ilmi namaa beeka dhugaa tokko akka takka laalaa kaanis akka biraa yaada. Yaadni ilmi namaa kun wal dhaba. Exact beekama. Ammoo san dura wanni jechuu barbaade Bilqiisaanis fi namoonni biraalleen akkana jiraatu taate bulchiinsa faaxaan taatu jirjira osoo hin taane wal hubachuun barbaachisa. Wal gaafachuun barbaachisa. Bilbila dhugaa taraa 50 ol na bilbilti. Wanni inni hin kaasiniif kannaati yasanii narraa bada waan jiruufi use. Namni walii sabbaree wal hubatee barbaachisaadha. Bilqiisaan ammoo sabrii san dhabdee na hubachuu dhabuusi ani tilleen aaruu rakkoon qabu bakka dhugaa waan isin dhageeme si beeka. Taamoo viidiyoo dalaguudha. Ani busydha. Isiinis na bira hin jirtu, akka duraanis wal bobbohaarsinee prankiilee waan takka takka silaa waa hojjennu. Isiinis deemtee egaa Najmaa fi akkuma beektanitti mucaan amma Sultaan isin jiru amma gabbee isa sanii ijoollee san fiduudhaaf fi tokko kabiraallee jira dhufullee baatu inshallah ni dhufa yeroo gabaabaa keessatti. Isaan san barbaada kutti. Ijoolleen tun foonsiiti, ani irraan hammaadhu. Maaliif wallaahi ani jechuu kiyya ittiin gammada. Bilqiisaan akka dhiiraa taatee qoma dhawattee Abdinaasir si dalagaa heeyyama siin kennan ani mala afaan jira deemeetiin ijoollee san fida jettee if qabdee kaatee jookar fudhattee gaara san cufa keessa deemanii ijoollee sana fidan. Maaltu na aarse? Itti gammaduun qaba. Maaliif alhamdulillah rakkoo san guyyaa takka ol Najmaan na dawwaltee ture bilbila viidiyoo amma isaan kaayan sanillee arkeen ture dhugaadha. Waan biraatiin hojiirraan jira yeroo sana anaas bilbilaan jeen. Ammoo yeroon hojii na dheeratte deebisuullee yookaan hin dadhabu taate sun dogongora kiyyaa, sun badiitii yaan jaa, ammoo yoo wal hubanne barbaachisaadha. Jammaa nama ijoollee miti, nama gurguddaadha. Haadha ilmaan kiyyaati. Maashaallah ilmaan lamallee canaa dhalte. Kanaafuu inshaallahu ta'ala ani maaliin barbaada yoo ta'es anaaf isii walii galteen wal jala deemu akkuma duriitti ilaa fi ilaameen wajji deemuu barbaanna malee dafnee akkanatti oriinee akka namoota social media irratti wal kasasuu hin barbaanne. Kanaafuu inshallah daawwattoota hordoftoota kiyya egaa viidiyoon maxxane maal haa godhu dirqamaan ta'e, kanaaf viidiyoo kana isiniif waraabuudha. Isaanis dirqama itti goseetiin huccuu uffadhaa jeen huccuu itti deebisee uffisiisee akkasii anillee. Shaajee akkuma argitanitti uffadhee dhufee isinii waraabuun dirqame jechuudha. Gaa waan garaa jiru isinitti himatteemi isin isaa himattu waan kiyya tana fakkaata. Wanni san hundaa ogaa dhuguma akka beeytanitti haqa jaasaa jaartii rabbumaa beekaa jaa. Laakiin wanni si aarsaa ani maaliif jaartii tiyya tana daawwattoota keenyatti himtee du'aayi naa godhaa fi du'aayin bar dhuguma du'aayi balaa meeqa sirraa qabdi. Haadha mana kiyyaati har'aan tan akkana jirti kunoo gaara san kophaa isaanii kutanii akkatti jiran rabbi beeka. Du'aayi godhaaf hin ja'ini wahuma Sa'iid jaartii akka maaltuutu hayyee akka jaartii Sa'iid odoo keenya hundinuu tahee maaliif jette? Viidiyoon sirra gaadha wanni jechuun hin dandeessu. Daawwattoonni kiyyaas raga. Maaliif naan jee daawwattoonni kiyya akkaan yeroon maqaa kee kaasu du'aayii godhaaf jeellee ni dhageenna fakkaata gaa haa xiqqeessuun heddummeessinii malee. Ammoo Sa'iid wanni hin jeefunoo tanumarraa takka. Jaartii Sa'iid agartanii hin jarjarre. Amma ammoo biyyee nyaachistee ammoo hin jarjarre. Kanaafuu inshaallah akka jaartii Sa'iid ta'e wanni isin jee wanni hin jee silaa beerri keenya lakki. Fuudha osoo hin ta'in sabrii qabaachuudha. Waanuma hundattuu amma kaatee viidiyoo tana maxxansitee daawwattoonni kiyyaas harkan keetillee harkan namoonni duubaan bilbilan hedduu jira. Abdinaasir ati kamii? Abdinaasir maaliif waan akkanaa dalagde? Nama guddaadhaati. Yeroo tana keessatti waan akkanaa sirnaan beeksisu nuti isiniin boonna. Yaman keessaahuu isinuma lamaaniin nagaan jira. Uummanni kaan balaa wali buusee kaan wal baraachee kaan wal fannisee jira. Isin ammoo alhamdulillaahi hujuruu teessan of Kaan falfala wali godhe. Kaan wal falee jira. Isin ammoo san keessa hin jirtanii alhamdulillaahi waan bareedduu keessa jirtanii arraba maaltu kanaan dhufe. Waan warra Yaman san qilleensa warra Yamanii isin tuqe naan jahanna bilbilanii. Lakki qilleensi warra Yamanillee nu tuyne nuti alhamdulillaahi rabbil aalamiini maaliif namuu waanuma beekuu fi waanuma arguu dalagaa isaanis waanuma beekanii fi waanuma arkan dalagu jiran jechuuf hin jee. Ammoo akka kiyyatti galatoomaan jira daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Maaliif isin galatoomfachuu barbaade? Viidiyoo san isin bira geessee kanaan arrabsin galatooma. Dhugumatti. Irra guddaa arrabaan nama galchan yeroo monteenya. Galatooma ammoo san keessa hin jiru dhuguma rabbiitti. Wanni waan san jeefis jabeenya haadha jaartii Sa'iid yookaan haadha warra isaa argeeti. Dhalaa teenya cufa akkasitti imaanaaf jabeenya rabbi haa kennuuf jeeti. Waan biraatii miti. Dhalaan sabbarteetuma bakka geessee hogguu san booda yoo ta'es wal himachuun nusumaan qabu amma akka Bilqiisaan ni himatti kantillee rakkoon qabu beekadhu. Badalaan mana fidee asii manguddoon isa weerarsu daawwattoota kiyya irratti ni maddaa hogguu inni achitti dhukkubsatee fi fudhu haasawaadhaami na haaseessanii daawwattoota kiyya badii takka illee hin qabu rakkoo takka illee hin jirtu akka dhiifama naa gootan asumaan isin dhaafadha. Ammoo geeteen teenyaas irra na qabdee xiqqoo namni Irra qabu achitti micciira achi dhugee Jecha manaa baatee miti Abdinaasir kan irra qabu osoo hin ta'in namoota dhalaadha bakka yoo if keenya haa akkasuma dubbimaa jaha. Isiin tun nu jecha manaa baatee deemtee dhuftee atis akka nuti si dhageenyee fi akkaataatti si agarre jechi samii nutti taanaan ka firraa maaliin jaarree obboleettii xiyya isiin tun jajjabaadhu akkana akkana waan jiru sana qoma himeetiin ka. Fiigaallee jiru haquma himeetiin hima dubbadhee firraa kuta jeetiitiin dubbadhe haqisee sanitti atillee an dubbii keessa osoo hin hubatiin waan ati godhu jirtus osoo keessa hin hubatiin isii hojii si duulee dhiifama guddaa nurraa ta'e. Okay. Amma salmaan biraatiin anti ariifama isiniif hin godha. Maaliif Daawwattoonni keenyallee dhiifama nuuf haa godhu. Viidiyoon isin irraa waraabdan san nan fakkaatu. Daawwattoota kiyya. Akkasin fakkaanne agarree jirra. Obboleettii xiyyaas akka nuti yaadne ol dhibbaa dhibbatti gammachiisee waan nuti ofirraa hin yaadin sapiraayiz moo sapiraayiz baanan san mufaajaa godhee walla maashaallah irraa jenne akka dur yaadne olitti rabbi waliif haa dhiisu isaan haadha ilmaaniitti karaa dalagan hin qabani garuu hajaarsaa jaartii jidduu seeneetutu lafatti hafe. Walla walla walla. Ammaan kanatillee wanni si mul'ate wanni si mul'ate keenyaatiin bultiin isii diigamuu deemti amma irra dhufnee warra amata meeqa hojii jiru sababa keenyaatiin bultiin isii diigamuu deemti jenneeti inshallah ammallee daawwattoota keenyaatis daawwattoota keenya isinis dhiifama nu godhaadha innillee dhiifama nuuf haa godhu hunda laal kararraa deemu hin qabnu kararraa deemu hin qabnu nuti fooniiti. Foon dhuguma rahima kara walirraa deemu hin qabnu isaan na butee jechuudha. Ogguu gaara sanii na gaafachuu dhabee guyyaa dhufnee isaati inni qaqqabbanaa agartanii viidiyoo sanitti tilifoona na jalaa kaasuu didee. Dhiiroo ijoollee kana fira kiyya maaliif irraa wanni qaban san hundamma baasee haa hin dubbanne gizee saniifi ani maaltu na dhagame ijoolluma tiyya tanarraa hammeenya qabaa Abdunaasir jechuun waa meeqaan na dhagame baasee kaniin hin dubbatin jira jechuudha. Kaniin ol baaseen haasayin yoon ol baasee haasee ijoolleen tunis ni tuqamti. Waan tuqaati jechuun waan isaan illee madeessaati. Kam gabbeetiin ijoollee tanallee akkana jee isaan madeessa. Akkan na godhe jeefirraa dubbadhee isinii himachuun kiyya sanumarraa dhugaadha. Anumarraa egaa lillaahiidha. Eenyutiin himadhanamiiti dhaqee abaluu kiyya juu hin qabu. Dhuguma karaa ganda Yaman kana hodduus hin beeku hangin beeku haruma ganda iftuutii fi kana kanaan takkaa deddeemellee hin beeku na agartan viidiyoo keessatti nama biraa dhaqeetti himadhu hin qabu. Daawwattoota kiyya kanatti himadha jeetiin isinitti himadhe isinillee haasee asiin isin gee daawwattoota hordoftoota kiyya dhiifama. Jaarsa jaarsin jechuun akkuma himanitti arrabaa ilkeedha wal araarama wal lolanis wal araaramanis. Saniifuu hangaasantuun abbuu ta'inaaffaanis gaa nama keessa numa jirti nuti kun dhalaadha numa qabna waan akkanaati. Saniifuu dhiifama isinillee dhiifama na godhan gaan isin aarsee har'aan tana abditti isin aarsee yaada meeqa keessa isin naqee warri kana wajji jiru har'a maaliif wali garagalee jettanii isinilleen aartanii dhiifama naa godhaadha. Namni nama fi nama aarsee nama fi nama naase nama fi nama arifate baga na arifattanis baga na aartanis nama dhiifama naa godhaadha. Nuti illee walii araaramne jirra oomfii jee jira. Ammallee telefoonaa bitee faaja'aa numaa fi akkuma agartanitti. Injittu gisee san gabbaatee guyyaa sanii micoota akka fuudhee kuteen akka dagaggamaatti sanuu anaa fi isi jeeti gaa keeka sanillee bitee dhufe keekni sun anaa fi dastu taate. Isiilleen gabbaatee jechuu guyyaa gisee san gabbaatee jirti anaa fi dastu akkasuma uffannee akkasii ija hidhii fi dijeen akkasii fidee ani dhiiroo gaa gisee sanillee maaltu na mul'ata gisee hidhee naan deemu san intaluma fuudhee na fiduu deema. Tanuma fuudheen agarsiisuu deema onneen dhibbana dhawaa deemte. Har'a qabeetumaan irra didaa wanni biraan jirtu. Sammuu tiyya keessa sanii jira jechuudha. Akka ijaan duraanuu yoo namni guyyaa bofa harke halkan ta'e badheessaa baanan sani akkasittiin dheesseen siin jaaga sodaa kun daawwattoota bira fayya dhiiroo sanna fida. Waanuma sammuu teetitti yaaddee wannidha akkasittiin odoo dhiiroo fideetitti ijana hidhee akka sayid wallee mana na dura kaayeeti na hidhee na baasa jeetiin. Irraa eeguu ture laakiin inni hadiyyaadha naa fide sapiraayis na godhe keeka na fide telefoonallee naa fide kanarraa cabe na gammachiise ture dhiifama abbaa mana kiyyaa waan si balleessallee. Waan rakkoon qabu. Ani amma hunda sapiraayisii saboonni waraabeef daawwattoota kiyyaas akka inshaallah irraa gammadan atilleen akka gammadduuf jeeti. Laakiin ammoo viidiyoo waraabbattan kan arfanii kuma qabneef immoo qilleensarraa agarraan waan ajaa'iba barbataarra dhukkubsite. Kamii wanni kun ta'a? Jechuudhaan gaamma hunoo dirqama isaanis itti godhe akka isaanis dhiifama ja'an goone. Kanaas akkasumaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya ammallee isiniin hin ja'a dhiifama godhaa. Keessattuu fattaala jaarsaa jirti naan hin jehin dhiifama obboleettiiti waan laalaan isiin na laaleessituuf hin jehe waan biraatiif hin jenne dhiifama nurraa taha daawwattoota keenya wallah. Ammas illee akkasitti ammallee ani kan hin jiru gisee naaf iddoo telefoon ahaa jaartii jaan durattu irra fuudhanii hadiyaa bitanii fi dhugumaan ammallee akkasumaanuu ani amanee hin jiru qaamni kiyyaa kuma jira. Amma amane. Inshaallah laa ani ammallee hanga inni wanni ta'uu abadan. Bubbulee arkuu jiru ammallee ani jiru daawwattoota kan ittiin jenne hadiyaa. Silaa ture gaafa meeqa gaaf tokko siif hin bita jee kan hin gidaaraan dee telefoonallee cabsinni harkuun dhabdani. Saniifuu namni tokko laakiin telefoona waa namaan bitu dahaba namaa bitaan dhagee oguu jaartii irra fuudhan hadiya bitaniifi jaan. Laakiin an ammallee likki miizaanni gartee walqixa nan jiru. Waswaasin lakkii ammallee. Waswaasummaa ammallee na keessa jira. Suuta suutaan isaan na keessaa baasuu danda'a. Ammoo dhiifama godheef na keessaa baasu. Waswaasummaas. Okay, rakkoon qabu. Namni haadha fiitiif waan fedhe haadha warra isaatiif waan fedhe bituu danda'a. Maaliif bareeffachuu jaartii fi bareeffachuun qaanyiin qabdu dahamaa miti. Waan dahaba caaluu yoo jiraate si bituuf rakkoon qabu ani inshaallah siif hin bitan keessaatii. Ammoo bakka kanatti uliillee fiidee daawwattoota bira nan geesse. Ninja daawwattoota inni har'a booda waan godhe namni itti himadhu hin qabu isin malee. Saniifuu hoo waan takka wali qashafna cinaa jee achumattiin achi baasan wanni kanaan beekan. Okay. Kanaafuu alaas akkanumaafuu daawwattoota hordoftoota keenya gahankaa viidiyoo biraa walitti dachaanuu gaaf. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Horaa bulaa.